Waliin nun fayyisu. Wallahi isin hundaa'u siirii isin godhan. Wallahi yoo isin quraana isinii kana malee an Namni karaa biraa godhe. haasoyni yoo waa fide haasoyni isin bira ture. Namni du'eenta ammaa lubbuun ishaan gana caalaa taa kamtu baatee jirti du'eetiin jiraan hin jiru nama jiru. Laan duune afaan tolinaa siima. Afaan maaliif tola dubaan? Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu isin jecha salaamtaan teenya tanoon irraa kati lagaa fi gara qaxxaamurtee bakka jirtan hundatti isin haadha qabdu isin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu isin jechaa kabajamtoota daawwattoota keenya. Salaamtaan teenya tanoonni irraa kaatee bakka jirtan maratti isin haadha qabdu isin jenna. Akkasii egaa kabajamtoota daawwattoota keenya har'aas dhufne deebinee jirra. Maaliin deebitanii jechuun keessanis hin oolamu wanti nuti deebinee kun har'a Liinaa biratti hin argama. Edaas Liinaan kun akkuma Abdallaa mana ariitetti jechuun anis har'a kun deebi'eetiin jira. Dachaas illee fidadhee kan hin dhufee kabajaan harkanne na ari'ee na baasee. Dachaasis akkaan fidadheenii nan kabanyee dachaasis hin kabanyee dachaasis mana dhiisee na jala gabbee jechuun jalaa hin bade malee akka inni na jala gabbee hin beeka na barbaada kute. Garuu ani haala kanaan hijeeffadhee isarraa hin hafu kanarratti Liinaa ati sadee hedduu isa roorrifte. Akkaan guba Maal godheetiin isa dhoorisa? Maal godhee ittiin xiqqeessee? Mana keessa gisee akka sakkiina arginu dararuun nutti owwaa sibiliinaa nu gam tokko jirtanii Haa jee oowwu. na ari'ee bar. Haa oowwu. Itti kannii bakka qasiitii fuudhee siin jee malee bari isaan roorrisii isaan arii siin hin jenne daranuu yaa'ee biraa nu fidde ibidda biraa nu dabde. An dhuga feetaami waan inni lubbuuti jedhaniif eeguu harkadhee hin jira gana. Ittiin kan jechuudha. Hin kan lafaas hin kaayuusin isin kan nuusamu. Laablee sana ammas kan ni ulaan ta'u. Hin Isa kan firaa nuun deebi jeeban. isa firaa deebi as kan. Ablee kan nuun numan jira. Numaa Abdallaa amma woomaan hin firaa qabbaneessuun garteemi. Woomaan firaa mana Sanii kana jeesin dhiisu keessatti kaa- isaa akka fedhaninis na godhu. Hatta siira Anillee numaan jira Ablee sanii. Ammaan sitti maal walla gabaabni sitti. Maal gabaabni? Siira fuus hin dhiisu haa fakkeenyaaf oga dhageessu dhugaa firaa dhorkitee Hin firaa. dhageeffachaa hin akka Ijaan uumuu jirta moo? Ijaan wanni uumamu. Moo qabbanee uumuu jirta? Laa ijaan uumamtu hin jirtu. Harka qabadheetiin if eeggachaa ni rafa. Daawwattoota kiyya ani waan kanaas hin deebi'u. Maaliif jennaan itti kannitee abluma sanuu inni ablee ammaas ablee yaa'ii biraa kaasu yaa'ii irra dabaluudha jechuudha. Aara kana dura qabu irratti yeroo ammaas ablee isaatis jalaa awwaalan itti laffeetiin ablee tana baara irraan fidee jechuu jira inni. Dira kana leencalloon ableedhaatii miti. Yoo. Badiis duraan qaba badii Leencalloo ableetii barsiisuu qabbanaa'e barbaachuutti hin itti jiru. kannin itti kanni. Yariiniin hin dho'isiin ablee ammaan siin. Hin kannu laa ableen. Liina awwalla geenyu. La. Ablee kannii jechuun bar Yaa'ii gubbaan fituu. lubbuu ta'e kannii jechuudha ablee. Ablee sin diruumi kalaas hin ariiniin awwaali yookaan warra ol lakkan. Nama tokkotti isin kannu. Abalutti hin kanne jiini namni sun akka itti kanne Nama garsiisee sitti kan tokkotti isin kannu Abdallatti isin kannu haana bira teessu ableen. Akkasii. Ee haana bira teessu. Laal Abdalla laal. kan jechuun bar Abdalla Liinaan Liina Abdallaan lubbuu teessi haa dabarsuu jechuudha. Ati kanaafuu Abdallaa walitti araarama hin feetu jechuudha. Manuma keessa tokko Araaramuma jira. san hin barbaadu. Maali? Na. Yaa boo hedduu akka mataa nu dhukkubsinaa hordoftootaas mataa dhukkubsu jirtan nu qofaa miti. Nuti isin yoo jira jiru hordoftoonni isin yoo rakkachuu jira. Nuti amma hordoftoota kana rakkoon teenyas rakkoo isaaniiti asirra du'aa ilaalaa nu bira dhaabbatan jechuun viidiyoo marra malee dhimmi kun dhimma silaa dilas viidiyoo nu barsiisuu barbaachisaa Ni miti. beeka akka akkas ta'e. Kanaafuu duuba yeroo hunda waan takka waan bareedduu hordoftoota kanaa gadi hin dhiifnu yaa'ee malee. Yaa'ummaan adeemtee yoo inni dhaabe dhaabbatti yaa'in. Dhaabi haati yoo inni dhaabuu wallaaletti dhaabi Ani qaliidha. akkam godhee dhaabuu danda'a. Amma ablee sana akkana. Haa yaa'in dhaabbatti. Ablee sana akka ablee jecha anu as Hin dhufuun kannu ableen kannu. Feetan akka feetan wal godhaa malee ableen kannu. Ablee maaliif hin kannu? Haa yaa'in dhaabbattu jedhee deemee mana namaa dhaqe. Na dhagee kan sii meera karaa gabaabaa ablee isan mul'isi abalutti hin kanne jiini namni sun isa kannee Abdallaa kun ablee tana na birii liinaa tana ittiin tuqini yoo dhibba biraa irraa qabaatte malee ablee naasaa ta'isu. Hin jiru. Aasi aajuuni namni sun. Laa laa hin jirtu wanni akkasii. Inni ariitaan ree. Numaan ari'aa. Liinaa tokko tokkorra wayyaa ta'a ka daawwattoota kiyya ragaa ta'a wanni kanaa sirrii miti waan barbaachisuu miti. Hin kannu ayyoon. Yoo inni hammaatee araarama si godhu anis araarama godhuuf jetta. Bakkaan inni rafutti isuma san direetiin akkasin nagaya ta'a yoon keenyas. Koomantuma hordoftoonni kun barreessu laalu taaga. Naanaa barreessan. Wallaahi. Wallaahi haa barreessan. Jechuun gorsa namaa namni ni fudhata. An gorsa Jecha namaa ni fudhata. Ati isa daran inni si daran tokko tokkorra hin jirtan gorsina itti tubban uummata akka. Ati isin dhageessu inni hin dhaga'u. Ani hin dhaga'e nama. Inni bara agaan isin jidduu haasa'u bari naa'u dhaga'u miti naa'u dhaga'u dhiisee naa'u tumu jira naa'u ari'u jira. Ani amma kaniin dachaas dabaladhee dhufe dachaas birattis. An namaa Na baasee na ari'ee. Waan namni Ani amma si eeja roorroo ta'e ilaaluuf malee. Waa hundaa'uun hin fudhadha garuu ammoo ablee kannii bakka jettan kana an ableen kan. Sababni hoo? La an bakka ulee Garuu kanatti hin ariini yaa naa siima Maal abbaa mana keetiitimi bara inni isa abbaa mubaaraki. Ati isa bira kabajaa lala waliin siima isa bira kabajaa dhabdullee inni si bira kabajaa haa qabaatu. Maal godhaan kabajaa isaa Laa maqaan isaa yoo harrufame maqaan kee akkana harrufame ifi eegi. Maal isarraa dalagee abbaleessa bishee? Maa ariitanii mana keessa bar viidiyoo laalee ta'ii bara. Ani na ariine lakke. Wallaahi ni naayita viidiyoo laalee fi akime namni nama dhiira akkas godha. Ifumaa fi fariya. Ifi fira fiigee qophii ta'e laa faallaan deemin gawwayi. Ifumaaf lama ta'e fariyu jira. Daawwattoota keenya rakkoo gubbaan dabaluu jechuun jireenya ofii kana busheessuudha. Jireenya ofii kana fashaluu bultii ofii kana duraanuu diigamuu bira jirti. Daranuu if diiguu if facaasuu jaama. If facaasuu bira isaanii kan taane isaan garuu waan bultiin taate arganii jirani. Garuu ilmuma tokkichaa qaban kanaaf maaliif xiqqishoollee taatu hin yaadne. Ilma ifiifu tokkicha kana qabanii tokkicha kana yoo seeraan guddifatan osoo hin baareessin. Amma inni eda mucaa naa bidii Wanni jeeti. baareessu. Mucaa maa warra ollaa naan kaa'in jeeti edaas naaree. Tamaam Maan kaa'in mucaa kun daa'ima waan ollaa kaa'u ta'u miti. Tarii ollaa sana biraan kaa'ee gabbee fiigee darajaa yoo bu'ee darajaa sanirra caccabee yoo kana jechuuf bidii hanganni dhufuu jee as hin taa'e sanirratti isaan kabajaan arganne ni naari'ame. Mucaan gisee inni ol seenu achi siqee gara naase. Innaa badii jechuun inni hogguu loluu malee kutaa qabu fuula bareedaa irraa harkata abbaadhaa misira. Akkana achi fiigee naasir bira taa'e. Kun hundi sirrii miti. Mucaa mataa gubbaa gadi hin qancarsinaa daa'ima gubbaa wal loluun sammuu daa'imaa irratti. Wallaahi dhugumaan isin hima. Amma ati- Gorsa namaa fudhadhaa gabaabaa. Gorsa namaa fudhachuu baran gorsa namaa ni fudhadha. Isa ka gorsa namaa hin fudhanne ka dubbii namaan dhageenye kana dubaan akkam abbaa kiyyaatiif godhe. Isa daranii ta'an miti. La firraa wal dhoorkin amma. Amma akka itti gorsuun faan sirriidha. Qaanyii wallaahi koomentii edee barra hojjetan koomentii laaftee miti garuu laalle malee osoo laalle irra guddaan si komatti. Maaliif na komatanii? Koomentii sana achi deebi'eetiin laala. Maaliif na komata? Laa sirree laa yoo inni hamaa ta'e meeshaa na irra wayyaa ta'e naa siima. Bara Inni dhugaan obboleessa, dhaga'u. yaa maamman na Nama dhaga'i. dabaladhee dhufeetiin na dhaga'uutiti. Nama Laarii feete na baasi. Nama feete fidi barsiin fudhatu Abdallaani. Duba nama akkanaa kana akkamiin godhan? Kanaafuu ati akkamiin taa'ee ta'a maaniin ammaas hin dhiisu inni sana hin dhiisinidha. Waluman dhiisu. Booda gara gara dubbiin gara lubbuu deemtee gara lubbuu. Maaltu gara lubbuu Dhiiga buusu deema? deemta jechuudha. Lubbuun baatee Ammaa ammaa- dhiiga buusu jirta jechuudha. Ammaa lubbuun baatee bara. Kasi namni du'eetta ammaa lubbuun shaangana caalaa taa akkamtu baatee jirte du'eetiin jiraan hin jiru nama jiru. Laan duune afaan tolinaa siima. Afaan maaliif tola dubaan Jireenya ganaa ol? kana keessatti afaan toluudha. Harka toluu osoo hin taane afaaniin arraba waan dubbii bareedduu dubbatu. Ani amma dhuga feetaami sikkiinni ableen kana malas isa harkatti haftee jirtu. Yoo akka mana kana keessa na ajjeesuu feetan mala irraa fuudhi Maammat Ablee. Kareefu amma dachaas ergaa qaba kayidaa ati ariitu sun hin kaninu. San akkattiin fuudhaan. Ammoo kana biratti hafeetu. Ka biratti hafe Hin agarre garuu nuti. Fuudhii miti bara nama afaan nagaa walitti dubbatu. Nama dubbii bareedduu walii dubbatee walii deebisuutu wal harkaa fuudha. Ani amma dubbii bareedduu na wajjin Dubbii dubbatu. bareedduu nama tokko wajjin dubbatu manguddoo feetetti fidime nama tokko wajjin dubbii bareedduu hin dubbatu. Sanirra Siisiin itti godhe moo namaa itti godhe isin hundaa'u isin godhan boo karaa gabaabaa naaf beekamu. Namaan siiritti godhu dhabeetiin isa godha. Wallaahi laa isin hundaa'u namaa isin godhe. Maal taate isa mataa si dhukkuba? Wallaahi naan galleen dubbii sana akka namni itti haasa'u qabu godhufe. Nama bar namni taa'ee akkas na godhe akkas na godhe jee afaan nagaatiin manguddoo as jirutti himatuutu dubbiin isaanii yookiin badiin isaan jidduu jirtu mul'atti. Immoo isin lamaan hogguma namni dhufee isinitti hawwitis kophaa teessanis waliin dhiiftan hogga namni dhufee waliin dhiiftan namaan nu jidduu jiran jettan nam tokko jidduutti nagartan. Namni isin bira dhagaan ganaan fakkaatu inni keessa jalaa isin biratti fakkaatu. Keessan geenyeetu waa isa godheef waan ati jettu tana godheeti sanumaaf obboleessa. Wallaahi dubbuma teessan akkana akkuma itti himuu hin beeku akkamii maalirra wal lolan silaa isaan akkamii jee amma namni biraa yoo na gaafate namni viidiyoo tana laallee yoo na gaafate waan inni himuuf hin beeku maaliif jennaan Egaa maal himta? dubbii firii qabdu waan takka yoo waan dubbatteen hin sirreessattee sirreessuu dandeessu takka namatti himta namni kun tarii nara danda'u mala jettee akkuma itti himtuu hin qabdu amma nama biratti hin dabarfadhu waan afaan hin dubbadhuu hin qabu. Wallaahi namni fakkeenyaaf namni viidiyoo amma dachaas yoo jiru keessan fa'aa arge namnummaan dhufee game wali fayyifna jee isin kajeeluu hin jiru wallaahi ni Waliin nu fayyadu. Wallaahi isin hundaa'u siirii isin godhan wallaahi yoo isin quraana isin karaa malee karaa biraa haasawni yoo waa fide haasawni isin bira ture sila wayi fida. Hanganam tokko anis dubbachuutti jira waa. Bar dubbattuu dhiistuu Waa mana berbere keenya isin kana gidduutti ooluutti hin jiru keessatti dubbattuu dhiistuu waan takka na asirtu. Yoo ofirraa ustee waluma nu laalte qofa Abdallaan us jettu nusu shakarummoo itti jiru kana gaafa fixate gardami waa akka na ajjeese taatu waa akka fadhe taatu gaafuma fixate hafe. Moo isin jireenya nagaa jiraachuu barbaadan akkana gigiridhaan isin tola isin wal diraa wal ajjeesaa wal falaxaa. Filannoo isaati san. Afur mootii isin mata nama. Saniifuu daawwattoota keenya hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti akkana mataan nu dhukkubu jira. Mataan guyyaa keessaa osoo harrii qabne harrii nu baasuuf deema guyyaa 2 keessatti. Saniifuu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu tura.